Deemi beekaa si lakkisa. Yaa warra ergaa Rabbii tuttuquu dhageessa, ajalla akka keeysadhi tokkoon si odeessa. Utbaa Abii Lahab jaanii maqaasa, Rabbiin naman tuqu abbumaa fikkaasa, abbumaa harkise fedha warra saasa. Utbaadha maqaansa, ergaa Rabbii jibba, diinirraa jajjaba, gasii mataa gaggaba. Ergaa Rabbii jibba akkuma keeysanitti ni ka'e gaaf tokko imala deemutti, naggaadeedha meeshaa fitachuuf Shaamitti. Muhammad arrabseetiin dhufame ka'eeti, isa arrabsu malee hin deemu kanatti je'e ka'ee dhaqe ergamaa Rabbiitti ni arrabse. Yaaboon kun akkasumatti waan fedhe jeeni kaafaan beekutti arrabsuu isaa dhaqee hime baasaatitti, akka nama waan gaarii hojjeteetitti arraba qofaami nis tufe fuulatti je'een arrabseeti dhufe. Muhammad abbaa diinirraa jajjabaa gasimata gaggabaa. Dhaga'i kunoo dubbiin yaa kadhaggeeffatu, waan ergamaan Rabbii sarra kadhatu, nagayaa rahmanni irratti jiraatu. Osoo wajjin deemini inni bira dhaabbatu, deemboo ati saree Rabbii si haa nyaattu, saree isaa sitti erguun isatti hin jabaattu, narra booda gana asirra hin jiraattu je'eetti kadhate. Tana zaalimaatu haqa godhataati, ati sittaa taatu waan isa mudatu arguuf teessan. Gurbaa diinirraa jajjabaa gasimata gaggabaa. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. دوبا إن شاء الله درسيتنا تهيكا قرآنا سورة النبأ achi jirraa jechuu إن شاء الله. دوبا suuraan kun suuraa Makkaati. Rasuula calamaa صلوات ربي وسلامه عليه osoo inni Makkaa irraa hijiraa hin bayin, gara Madiinaatitti inni gadi hin godaanin, suuraa isarratti buute. Hedduu waa'ee mushrikoota Makkaa irraa nuu dubbatti. Suuraan suuraa Makkaati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. عم يتساءلون، ربي سبحانه وتعالى هالي متى قريش warra Makkaa waa warri keessa baan irraa nu odeessu jira. عم maalirraa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى؟ يتساءلون wal gagaafatan. عم maalirraa يتساءلون wal gagaafatan ummanni Qureeshaa kun؟ أي عن أي شيء يتساءلون؟ maalirraa wal gagaafata ummanni Qureeshaa kun؟ ufumaa deebihime Rabbiin سبحانه وتعالى. عن النبأ العظيم، عن النبأ oduu، العظيم guddoo irraa wal gaafatan Rabbiin سبحانه وتعالى. Oduun guddoon maal jennaan, amrii qiyaamaati. Rasuulli calamaa صلوات ربي وسلامه عليه hin kaafamtan, duutanii kaafamtanii jedheeni itti gad dhufe, waan isaan takkaayyuun dhagayiniin. Kanarraa wanni Muhammad jedhu kun dhugaa. Du'anii kaafamuun ni jira. Kanarraa wal gaafatan. Rabbiin ufumaa deebisee ani naba'i aziim, oduu gurguddoo irraa wal gaafatanidha. Oduun guddoon maal jennaan? Waa'ee qiyaamaat. Ani naba'i, oduu alcaziim, guddoo irraa wal gaafatan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Alladhi, oduun sun, hum, isaan, ummanni waa wal gagaafatu sun, ummanni Qureeshaa sun, hum, isaan, warri wal gaafatu sun, fiihi mukhtalifuun, oduu san keessatti wadhabanii jiranii. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkamitti wadhaban? Gariin ni jirti, wanni Muhammad jedhu kun ni jirti, kanaaf waan guyyaa san shafa'aa nuu taha, taabotaayyuu haa ta'u, namaayyuu haa ta'u, haa qopheeffannu jedha warri gariin. Warri gariin lakki, hin jirtu wanni Muhammad jedhu, Muhammad waan hin jirre haasayaa jedha. Kanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ani naba'i alcaziim, oduu gurguddoo irraa wal gaafatani. Oduun isaa irraa wal gaafatan oduu guddoodha. Alladhii, oduun sun, hum, isaan, fiihi, waa'ee oduu san keessatti, mukhtalifuun, wadhabanii jiranii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan oduu san keessatti waliin gal isaaniifuu itti wadhaba, ufiifuu itti wadhabanii jiranii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kallaa sayaclamuun jedha. Rabbiin lakka, walin dhabinaa, kaafamuun ni jirti. Sayaclamuuna, ganaa beekuuf jirtani. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kallaa, lakkaa, dubbiin akkasii miti, akka isin hin jiru jettanii waa wal kijibsiiftan sanii miti, wal mormitan sanii miti. Sayaclamuuna, ganaa beekuuf jirtani jedha, guyyaa qiyaama. Thumma, eegas jedha Rabbiin, ammallee itti gajjabeessee dubbii tana dubbachuu jira Rabbiin. Kallaa, akkasii miti. Kallaan kun akka lamatti fassarama. Yeroo dhugaa ta'u jira, yeroo lakki akkasii miti ta'u jira. Duuba asitti thumma, eegasii, kallaa, lakki, akkasii miti. Akkamii miti? Akka isi itti wadhabdan sanii miti, waan jiraati, gamuma tokkotti deebi'a. Sayaclamuuna, ganaa beekuuf jirtan dhugaa ta'uu isi. Wanni Muhammad jedhu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayh, wanni Quraana keessatti Rabbiin dubbate dhugaa ta'uu isii ganaa beettanii. Dubbiin akkasii miti, walin dhabina. Alam najcal jedha Rabbiin, sa'as an isiniin goone. Rabbiin al-arda, dachee tana isiniin goone an mihaadan, afaa dachee badhifamtuu tana, afamtuu tana an isiniin goone. Aniin kana isinii godhe, akkamitti ajjeesee isin kaasuu dadhabaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Alam najcal, si an isiniin goone, al-arda, dachee tana an isiniin goone, mihaadan, afaa badhifamtuu diriirfamtuu tana an isiniin goone, waljibaala, gaarallee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Subhaanahu wa ta'aala gaarallee, waljibaala, gaarallee, awtaadan, chikaala utubaa dachee tanaan qaban, akka isiin hin sochoon gaara kanallee isinii gad hin dhaabne. Awtaad jechuun xiribba yookiin chikaal. Waljibaala, gaarallee isiniin goone awtaadan, xiribbaa lafa waan lafa tana ittiin qabe isiniin goone. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wakhalaqnaakum, isinillee hin uumne yaa ilma namaa. Wakhalaqnaakum, isinillee hin uumne yaa ilma namaa, azwaajan, xindii xindii, dhiiraaf dubartii isiniin uumne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkuma aayaa biraa keessatti ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. رب سبحانه وتعالى وخلقناكم سنين أمنا يا المنما أزواجا إندي سنين أمنا dhiiraaf dubartii isin hin uumne aniin akkanatti isin uume lafa tana isinii bal'ise gaara kanallee xiribbaa godhee dachee tana keessa gad isinii dhaabe isin kaasuu hin danda'u. Dubbii tanarraa wal gaafattanii dubbii tanarraa shakkitanii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa hin gooneedha Rabbiin gooteerta subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa hin goone nawmakum hirriba keessan kana isin hin goone subaatan ka keessa boqattan haragalfii karaa haa keessa fudhattan eega dadhabdanii guyyaa guutuu risqii barbaada akkasi ooltanii halkan ammoo ka keessa boqattan isiniin goone Rabbiin goote wallaahi subhaanahu wa ta'ala laka alhamdu. Waja'alnaa hin goone Rabbiin nawmakum hirriba keessan kanaan isiniin goone subaatan ka keessa boqattan ka keessa raahessitan isiniin goone. Waja'alnaa hin goone Rabbiin ammallee alleyla halkan libaasaa ka keessa dhokattan ka isin sattaru galtanii raftan risqii Rabbiin halkan keessatti kaaye dalagattan isiniin goone goote wallaahi subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa hin goone Rabbiin alleyla halkan kan libaasaa uffata fakkeesse Rabbiin halkan uffataa jedhe uffata kana nama sattara awraa ittiin dhoffatan qaama itti jala nama jalaa ittiin dhoffatan halkan illee Rabbiin sanif fakkeesse libaas ka isin sattaru isiniin goone ka keessa dhokattan waan namni biraa akka arguu yeroo hojjettan isinirraa arguu hin feene dhokattanii keessa hojjettan halkan kana ka akkanaa isiniin goone Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa hin goone Rabbiin annahaara guyyaa isiniin goone macaashan ka keessa dalagattan keessa deemtanii dalagattan risqii teessan ittiin barbaadattan isiniin goone. Waja'alnaa hin goone annahaara guyyaa macaashan ka keessa dalagattan risqii deemtanii olii gad ka keessa dalagattanii jiruu teessan ittiin jiraattan guyyaa ka akkanaa isiniin goone Rabbiin. Wabanaynaa hin ijaarre fawqakum gubbaa keessanitti hin ijaarre sab'an shidaada torban jajjabduu samii torban itti fedhe Rabbiin. Wabanaynaa hin ijaarre fawqakum gubbaa keessan kana irratti hin ijaarre sab'an shidaadan samii torban jajjabduu gubbaa keessan kanatti hin ijaarre ijaarte wallaahi. Duba Rabbii wanni deemu obboleeyyan aniin kana godhe ayaan dura deebiti amma yatasaa'aluun عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون آية نتشد أني وان أما دبتشو جرو كنا شوف إسني قده إسن كاسو راكمي شكتني كافا من راكمي ودبدني ما كافا ما فين قبوفني جل ربي. وبنينا هن إجارة فوقكم قبا كيسن رتن إجارة سبعا شدادا سمي تربا ججبدو قبا كيسن إجارة ربي سبحانه وتعالى. نعم إجارتي والله. وجعلنا هنقوني سمي سنكيست سراجا إفا وهاجا إفا قد Duwaan jedhan wajacalnaa hin goone siraajan ifa. Ifaan kun ka ji'aatii jedhan. Wahaajaan ammoo ifaan guddaan ka aduutii jedhan. Warra akkana fassaru jira. Akkaataa biraatitti ammoo adumatti deebisan lamaanu. Maaliif jennaan siraajni kun waan ho'a qabuu jedhan. Ho'i adu ho'a qaba. Jiina Rabbiin nuur jedhee yaameedhan Quraana keessatti nuuraan dubbate. Ifnana ho'a hin qabne jechuudha. Kanaaf waja'alnaa hin goone siraajan ifaa wahaajan akkaan ifu isin hin goone sun adu. Samii tana keessatti ifa akkaan ifu ka bakka tokko ifee bakka tokko irraa nafu ka addunyaa tana guutuu wal ga'u yeroo takkatti sa'atii takkatti ifu ifa akkanaa isiniin goone Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa hin goone isiniif yaa ilma namaa siraajan ifaa wahaajan akkaan ifu ifa akkanaa kana isiniin goone an. وأنزلنا الروبسنة من المعصرات دوم السكيسة. المعصرات هو السحاب دوم الساجدا. وأنزلنا الروبسنة من المعصرات دوم السكيسة إسنين الروبسنة ماء بشان روب سجاجا قد سجاج قد. حديث رسول عليه الصلاة والسلام دبرتين صحابة رسولا رسولا قد دفتي قافة مستعادان الراياو رسولا همت إيغن الرايا آجد رسولي jirbii fuudhiitii jirbii waan kana ofirraa goggossi jedheen waan akka suufaatiin ofirraa goggossi jedheen mustahaadaa kana waan jette duuba isiin dhiiga irraa yaa'u san sifeessuuf jecha xiqqamo gudda jechuuf jecha yaa rasuulallah huwa akthar min dhalik innamaa asajju sajjaa in dhangala'aa jette yaa ergamaa rabbi. Waan ati jettu kana waan akka suufaa kanaan goffadhu ka jettu kan irra jiraa hin dhangala'aa jettu. Hadiisa biraatiin rasuula alamu alayhi salaatu wassalaam afdalu lhajji alcajju wassajju jedhu. Irra caalaan hajjiidha alhajju alcajj walsajj dhiiga dhangalaasu sajjiin asii. Kanaaf walumaa galatti وأنزلنا نروبسين نبوفنا جتشون نروبسين من المعصرات دوم السرا روبسين بشان سمي رفا إيغا إذن أدفع أما روبا فيات ربي من المعصرات جتشجر ماء بشار روبسين سجاجا قد دنقلاء كأكنا كان روبسين ربي سبحانه وتعالى لنخرج baasuuf ni baafne jedhe bihi rooba samiirraa roobe saniin baafne jedhe habban firii midhaanii habban firii midhaanii ka namni nyaatu wanabaatan citaa marga loon dheedulle habbaan firii midhaanii waan namni nyaatu wanabaatan citaa looniillee marga looniillee bishaan kanaan isinii biqilchee rabbiin subhaanahu wa ta'aala. San callaa miti wajannaatin alfaafa wajannaatin oorruu mukaa oorruu muka qabdu alfaafan ta wal keessa saartu wal keessa akkana gamaa gaman akkanatti wal keessa saartu ka keessa deemuu namni hin dandeenye kanallee bishaanuma kanaan isinii biqilchee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wajannaatin oorruu alfaafan ta mukni isii wal keessa saaru Wal keessa ba'u akka muka gaaleefa, akka timiraafa, ataraafa wal keessa akkana saaree wal keessa ba'u kanallee bishaanuma samiirraa roobsine saniin isinii biqilchine Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba ani waan kana cufa gochuu danda'u isinii godhe, kaafama irraa akkami wal gaafataa ooltanii, kaafama irraa akkamitti wal dhabdanii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi waan hin malle jechu. Rabbiin dhabamarraa nama argamsiise, eegasii Rabbiin nan kaasu jechuun aqlii namaa ta naga qabduuf jechi akkanaa hin malu jechu achi deebiti. Inna yawma alfasli kaana miiqaata jedhe Rabbi. Nama asit deebise, eega akkana isiniin goone, aniin kana isinii godhe aksan hin danda'u jedhe. Miiqaata illee hime Rabbiin, guyyaan isii qabamee jiraallee waan isin keessa wal dhabdan san. Inna yawma alfasli, dhugamatti guyyaan kaafama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa namni kaafamu. Inna yawma alfasli, dhugamatti guyyaan kaafamaa, fasl guyyaa namni gargar ba'u, firoomni dhabamu. Yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, guyyaa namni wal waakkatu, guyyaa namni wal himatu, guyyaa namni abbaa kiyyaa, haadha tiyyaa, obboleessa kiyyaa hin jirre, bal haqqii qabu haqqi ofii barbaadatu, ka nama zollomee nama miidhe nama baqatu, nama dheessu, kunillee na himatee waan irraa fudhataaf. Haadhaa huwa yawmul fasl, guyyaan namni gargar ba'u guyyaa kan. Inna yawmal fasl, dhugamatti guyyaan qiyaamaa, guyyaan namni gargar ba'u sun jedha Rabbiin, kaana ta'ee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miiqaatan, ka guyyaan itti godhame ta'ee jira Rabbiin. Baallamni isaa ka qabamee jiru ta'ee jira. Isa calla beeka subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin nama tokkoofuu hin himne. Akkuma hadiisaan dabarsine, hadiisa Jibriil rasuula dhufe alayhi salaatu wasalaam, Abdallah, hadiisa Umar ibn Khattaab nu odeessu, "Akhbirnii ani saa'a" jedheen rasuulaan. فقال عليه الصلاة والسلام: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Gaafatamaa fi gaafataan illee beekumsa guyyaa qiyaamaa irratti, qiyaamaa yoom taatii irratti akkuma takka rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf inna yawma alfasli, dhugamatti guyyaan qiyaamaa, kaana ta'ee jira miiqaatan, guyyaa itti godhamaa ta'ee jira Rabbiin. Guyyaan isaa Rabbiin itti godhee jira. Guyyaa kana nama tokkoof hin himne Rabbiin, isa calla beeka. Yawma, guyyaadha Rabbiin, yawma yunfaku, guyyaa afuufan. Yawma yunfaku, guyyaa afuufan. Fata'atuuna, ni dhuftan. Yawma, guyyaa, yunfaku, afuufan, fata'atuuna, ni dhuftan. Guyyaa san, guyyaa xurumbaan afuufamu ni dhuftan. Xurumbaan kun xurumbaa lammaffaati. Yawma, guyyaa, yunfaku, afuufan, xurumbaa lammaffaa jechu. Fata'atuuna fi suuri, xurumbaa afuufan. Yawma, guyyaa, yunfaku, afuufan, fi suuri, xurumbaa guyyaa afuufan, xurumbaa lammaffaati. Xurumbaa duraatiif xurumbaa lammaffaa jidduu waggaa 40 jiraa jenna. Duuba guyyaa xurumbaa san afuufan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fata'atuuna, ni dhuftan. Warri amma kijibsiiftaniifi warri kuunillee akkuma reefu ayaan kallaa sayaclamuuna thumma kallaa sayaclamuuna jedhe Rabbiin jalqaba irratti. Duuba yawma, guyyaa, yunfaku, afuufani, fi suuri, guyyaa xurumbaa afuufan, fata'atuuna, ni dhuftan yaa ilma namaa, yaa warra guyyaa kanan dhugeeffatin, afwaajan, jamaa jamaan, zumaran zumaran, jamaa jamaan, jamaan jamaan. Akkam namuu nama isa fakkaatu waliin kaafama. Hadiisa rasuula alayhi salaatu wassalaam, المرء مع من أحب يوم القيامة. Falyanzur ahadukum man yukhaaliluhu. Namni nama jaalatu waliin kaafamaadha ergamaan alamaa. Kanaaf nama jaalattan ofirraa laala addunyaa irratti. Eenyu waa hilli kiyyaan ofirraa laala. Guyyaa qiyaamaa isa waliin kaafamta. Almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyaama. Afwaajan jamaa jamaan murna murnaan akkana dhuftaneedha. Namuu nama isa fakkaatu waliin kaasee fida Rabbiin. Wafutihat ni banamte Rabbiin. Assamaa'u samiin tun ni banamti. Fakaanati ni taati. Abwaaban balbala balbala taati. Maaliif malaayikaa gubbaa jirtu santu keessaa gabbu'a. Qiyaamaan dirree tanatti taate, lafa tanarratti taate. Kanaaf malaayikaan achiin gabbuudhaaf balbalti samitti baati. Wafutihati ni banamti assamaa'u samiin tun ni banamti. Balbala itti ba'a. Fakaanati ni taati abwaaban balbala balbala taati balbala balbala taati. Wasuyyirat ni deemti. Aljibaalu. Gaarri kunillee ni deemaadha Rabbiin. Kaadha reefu Rabbiin waljibaala awtaada. Xiribbaa isiniin goone kareefu jedhe kun amma qiyaamaan geennaan wasuyyirati ni deemteedha aljibaalu gaarrillee ni deemaa jedhe. Fakaanati ni taati saraaban akka siribii taateedha Rabbiin. Siribii namuu ni beeka. Karaa dheeraa irratti yoo achi ilaaltu si dura waan akka bishaanii si mul'ata. Galaana ciisu kana. Yoo bakka san geettu womaan jiran. Yoo ammallee fuuldura keetiin ilaaltu woma akkasii argita. Yoo bira geettu womaan jiran. Duuba gaarri kun jedha Rabbiin. Gaarri amman sochoon. Ka Rabbiin akka xiribbaatti lafa tana ittiin gadhaabee lafa tana akka inni hin sochoone qabeen kun guyyaa san ni deemaa jedhe. Wasuyyirati ni deemti aljibaalu. Gaarri kun ni deemti. Fakaanati ni taati. Saraaban akka siribii taateera Rabbiin laal. Dhabama jechuu bar. Siribiin waa mul'atuu miti. Waan bira geettu hin jirre. Gaarri kunillee akkasi dhabama ta'aa jechuudha. Hin dhabamaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jabaan amma ati jaba jettu. Ka amma dachee tana ittiin qabee deemu addunyaa tana jiraachisu jiruun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa san ni dhabamaa jedha akkuma siribiititti deeme. Inna jahannama kaanati mirsaada lixxaagiina ma'aabaa. Asumatti dhaabna insha Allah. Darsii boruu yoo Rabbiin nu fedhe asirraa jalqabnee gaggeessinaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra waan dhagayetti dalagee akka Rabbiin jaalatutti diinii kan irra jiraatee guyyaa qiyaamaa kitaaba isaa harka mirgaatiin fudhatu Rabbiin nu haa taasisu. Haadha wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.